Haadha abbaan kee kun yoo miskiina taane, ati akka eenyuti? Inni bakka tujjaara amman tana Finfinnee ministeera ta'ee jira. Haadha abbaan isaa huffeedha jiran. Ati ka eenyu yoo jedhan, abboo san himachuu qaba. Ka biraa himachuu hin qabu. Haadha abbaa kee abbummaa keef marra qibaa nabii, namni haadha abbaa irraa shanyummaa himate, nama biraa himate jalatti akka seenne beeka. Walaw kunta muwaazifan kabiiran, nama daanyummaa qabu, nama kabajaa fees ta'us, haadha abbaa kee shanyummaa isaanii himachuu hin dhiisinii. Kan diidammeessaan, laa tabkhal binnafaqati alaa waalidayk hattaa yashkuuk. Haadha abbaan kee hanga qoonqoo si bira dhumanii, manguddoo taanis simatanii, kaanis simatanii, hanqa sin eeginii. Haadha abbaan kun duraan si barsiisan, duraan hanqa duniyaa jalatti si goosisan, si guddisan. Arra immoo isaan waa dhaban, kaan Amarkaa si baasan, kaan biyya taan si baasan. Arraan tan hanqa aboo gurbaa maallaqa naan ergiitu hanqa jan hin eegini. Yaa nama Amarkaa taa'u, yaa nama biyya alaa jiru, hanqa haadha abbaan maallaqa naa ergaa jan hin eeginii jedhu. Ka as jiroo taates, hanqa haadha abbaan si bira beelawanii manguddoo simatan hin eeginii jedhu. Osoo isaan hin beelawin itti kannii, gaafa haadha abbaa harka kee mudatan jechuudha. Kana diiddamee isaan kana. Fahaazaa caarun aleek. Osoo ati jirtu haadha abbaan manguddoo simachuun eybiidha jedhu. Fokkina jedhu. 21 isaan, aksir min ziyaarati waalidayk. Haadha abbaa kee ziyaaruu guddisi. Ziyaaraa haadha abbaa keetii guddisi. Ziyaaraa haadha ziyaaraa miilaanis dhaqi, ziyaaraa harkaanis deemi, miilaanis deemi. Harkaan deemuu fi miilaan deemni beektaniimi? Ziyaaraa miilaatis deemi, ta harkaatis deemi. Gaaf tokko maal jedhe? Warri Dadar miilaan deemu malee harkaan deemuu hin beekan jedhu. Gaafa mootiraas godhee, warri Dadar miilaan deemu beekan malee harkaan deemu hin beekani. Rabbi haa barsiisu warra Dadaris. Biyya biraa dhaqanii alaallatani. Harkaan deemuun ni jirti. Haadha abbaa kee harkaanis deemi, miilaanis deemi, ziyaarii siin jee. 22isaan, ahaqqu nnaasi bil ikraami ummaka. Namni akkaan kabajju dura haadha teeti. Man abarru jennaan, ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam, namni akkaan tolatti oolu eenyu jennaan, ummuka, summa ummuka, summa ummuka, summa abaaka, summa adnaaka fa adnaak. Sadarkaa meeqa dura jirti? Sadarkaa sadi dura jirti. Haati abbaa dura qabxii sadiin dabarte. Hamalatu ummu wahnan alaa wahnin. Gara baadhattee, duyda baadhattee luysifte. Abbaan dhaluu malee ammoo muka gaaraatti jetti Oromoon. Dhaluun dhalee haa ta'u, abbaan yoo inni abbaan yataamaa abbaaf jaama malee haadhaaf yataamaan ta'an. Haati haadha abbaa dura qabxii sadii qabdi. Waan gara baadhattee, duyda baadhattee, luuysiftee, guddiftee, udaan irraa hayxeef jecha haadhaatu jabdu. Haadhaaf hiyyoomti. Kitaabni immoo abbaaf hiyyoomti jedha. Kanaafuu haqa sadii qabdi haati. Haadhuma qofa jettanii abbaa darbaachuu kiyyaaf hin beeka amma. Garii kara haadhaa goreetuma abbaa ka jirman ari'u jiraa beeku namni kun. Abbaa kana abbaa yoo ka'ee jaartii biraa faa fuudhe, ka abbaa kana jirman ari'u jira kara haadhaa golisee. Kun sirriidhaa miti. Haati ammoo haqa sadii qabdii kitaabaatu jedhe. 28 isa sadeessaan, haadha abbaa keetti akka ofirraa eegi, fatashqaa fi duniyaa wal aakhira. Haadha abbaa kee ofirraa eegi. Wakamaa tadiinu tudaanu. Yoo arraan tan haadha abbaa kee tolte, ilmaan kee siif tolanii. Aljazaa'u min jinsil amal janji. Namni waan dalagate murataa. Arra yoo haadha abbaa kee tolte, boru ilmaan kee sii tolanii. Yoo arraan tana haadha tee arrabsite, boru si arrabsanii. Yoo arraan tana haadha abbaa kee dhoyte, boru si dhawanii. Faraqaatee si kafalan. Faraqaatee si kafalanii. Arra haadha abbaa kee jabeessuun dantaa teeti. Akka ilmaan kee kun bakka kiyan, ilmaan kee kun booda si kabajan, si guddisan, si kaddaman, haadha abbaa ofirraa jabeessi. Haadha abbaa